Oduu ijoo galiin oomisha abaaboo kuduraa fi muduraarraa argamu guddisuudhaa fi rakkoolee dammicha mudatan furuu irratti xiyyeeffannoon kan hojjetamu ta'uu ministeerri qonnaa ibse. Gama raawwii hojii kormaana tokkoffaa naannoo Oromiyaatti cimina akkuma jirutti ta'ee dhimmoonni fooyya'uu qabanis hedduutu jira jedhameera. Biyya alaatiin waggaan dhibba afaan hundeeffama riippaabiliika Tarkii sirnoota adda addaatiin kabajameera. Akka mul'atan daawwattoota keenya ETV afaan Oromoo irraa oduu keenya galgala kanaa isinitti himna. Oduu waliin Mabeta Shoomatii turtiin keessan ETV afaan Oromoo waliin haa ta'u gara oduu jalqabaattan darba. Galiin damee oomisha abaaboo kuduraa fi muduraa irraa argamu guddisuudhaa fi rakkoolee dammicha mudatan furuu irratti xiyyeeffannoodhaan hojjetamaa akka jiru ministeerri qonnaa Girmaa Amantee himaniiru. Waltajjiin gamagama araawwii karoora hojii dammichaa kan bara 2015 fi karoorri bara 2016 irratti xiyyeeffate magaalaa Finfinneetti taa'amee jira. Muzeeyyiin Maammaa. Dameelee qonnaa Itoophiyaaf sharafa alaa olaanaa argamsiisan keessaa bunatti aanee dameen oomisha abaaboo kuduraa fi muduraa tokkodha. Dameen kun carraa hojii uumuu, wabii nyaataa mirkaneessuu fi dinagdee biyyaa keessattis gahee olaanaa qabaachuudha. Waltajjii gamagama raawwii karoora hojii bara 2015 fi karoora bara 2016 damichaa magaalaa Finfinneetti taa'ame irratti kan argaman ministeerri qonnaa Dr. Girmaa Amantee kan himan. Bara darbe kana. Doolaara miiliyoona 660 kan ta'uudha 2015 seektari kun kan galche bara kanammoo gara miiliyoona 780 galchuudhaaf kan karoorfannee jirru seektari kun kan adda isa taasisu keessaa lafa xiqqaa irratti vaaliyuu guddaa maallaqa guddaa kan fidu buna biiliyoona 1.3 finnee waa jennu hektaara miiliyoona 1.5 irratti hojjenneeti inni kun. Lafa hektaara miiliyoona kuma lama sadiin caala irratti hojii hojjetamuudha. Lafa xiqqaa irratti maallaqa guddaa argachuu kan dandeessisuudha. Inni lammaffaa carraa hojii guddaa kan uumudha. Keessumaayyuu abaaboon kun naannolee magaalaatti siqee kan argamuudha. Dargaggootaa fi shamarraniif carraa hojii uumaati kan jiru. Dinagdee biroollee kan sochoosuudha. Kanaaf isa kana cimsinee yoo itti fufne biyyi keenya karaa damee kanarraati maallaqa guddaadha kan isheen argachuu dandeessu jechuudha. Bara 2015 oomishaalee biyyoota adda addaatti ergamaniin damichaan galiin sharafa alaa doolaara miiliyoona 600 ol kan argame yoo ta'u biyyattiin faayidaa damicha irraa argachuu maltu akka argattu rakkoolee fal barbaadan irratti xiyyeeffachuun murteessaa ta'uun ibsameera. Aqmoo buqqaatu laallachuu baalaabtoochi. Tagabiyoon dhugaafsa. Dureeyyoota dandeettii qabaniif deeggarsa maluu fi lafa dhiyeessuu barbaachisa. Hojiin misooma habaaboo kuduraa fi muduraa iddoo tokko tokkotti magaalaa irraa fagaatee kan hojjetamu ta'uu isaatiin iddoowwan qonnaa yaaddoo nageenyaa qaban jiru. Kanaanis warreen sochiin isaanii jalaa gufatee jiru kana sirreessuu barbaachisa. Nageenya malee investimentiin jiraachuu hin danda'u. Nageenyaan ala dureeyyoonni investiin godhan carraa hojii isin uuman sharafa alaa isin fidan. Rakkooleen taaksiin walqabatanis jiru. Sirni deeggarsaa qindaa'an osoo jiraate ammoo Itoophiyaan damichaan kana caalaa dorgomtuu ta'uu dandeessi. የተቀናጀ የድጋፍ ስርዓት ደግሞ ቢኖር ኢትዮጵያ ይበልጥ ተፎካካሪ መሆን ትችላለች ማለት ነው። ሞቱማን ጀባቴ ቆና ገድታኤ ቆኒኩ ማል በርባዳ እኔም ትራክተር ድግደማን በርባዳ ባራና ቆኒኩ በለቻ አልፈር ትራክተር ድግደማ ቢቱፈኔም ዶላሪ ነው በርባችሳ ማለቀ ቀባኔ ማሙዚ ጉርጉራቻ እንጅራ በቆሎ ነው ጉርጉራ ኮነከነ ሞቱማን ጋርጋሩ ኡመተ በረዳባች በርባችሳ ረኮሌ ጉዲነ ደምቻት ግፉ ተው ደንዳን ፍሩን ፋይዳ ደምቸራ አርገሙ መሉ ጉዲቱ ካሉ ጀተሙ ተው ሚኒስትር ቆና ዶክተር ግርማ አመንቴ ሄመን ይጅሩ ዲኤሲ ለፋረት ኮሚ ከውት ጅራ ዲኤሲ ብሳረት ኮሚ ከውት ጅራ ዲኤሲ bishaanii irratti komii ka'utu jira bu'uuraalee misoomaa irratti wanta ka'utu jira egaa faayidaa amma jenne kana caalaatti argachuu kan dandeenyu dhimmoota rakkoo isaan kaasan kana waliin qindoofne irratti hojjennee yoo hiiknedha waan ta'eef
sakana ballinaan kan irratti hojjennu ta'a. Akka ministeera qonnaatti hojiin keessumaa ballinaan hojjechaa jirru keessumaati kuduraaf muduraa wajjin ol qabatee yeroo ammaa kanatti keessumaati sagantaa shaaraa magariisaatiinis ol qabatee avokaadoo baay'eetu ekspoortiif dhiyaachaa jira, muuzii baay'eetu dhiyaachaa jira. Iddoo hundumaatti bu'uura misoomaa dhiyeessuu waan hin danda'amneef karaa kilaastarii ta'een naannoo oomishni kun ballinaan itti hojjetamu irratti loojistiksii dhiyeessuudhaan, daandii dhiyeessuudhaan isa kana caalaatti hojjechuudhaaf iddoo hojiin kun ballinaan amma itti jalqabame kana maappi goonee fixneeti kan jirru. Isa kanatti aansee qaama ministeera loojistiksii fi tiraanspoortii wajjin hojii bal'aa ta'e kan irratti hojjennu ta'a. Itoophiyaan al ergi oomisha abaaboo kuduraa fi muduraatiin addunyaa irraa sadarkaa 5ffaa, Afrikaa irraa immoo sadarkaa 2ffaa irratti kan argamtu yoo ta'u, bara 2016 galii sharafa alaa damicha irraa argamu gara dolaara miiliyoona 700 olitti guddisuuf karoorfamuunis himamee jira. Waltajjii kanarratti dhaabbilee milkaa'ina damichaa keessatti ga'ee isaanii baachaa jiraniif badhaasaa fi beekamtiin kennameera. Hojiidhuma damee qonnaa keessaa otoo hin bahin hojiin xaa'oo bara oomishaa 2016-17 oolu gara biyyaatti galchuudha dhaabbata tajaajila geejjibaa fi loojistiksii Itoophiyaatiin geejjibsiifamaa jiraachuun beeksifame. Dooniiwwan xaa'oo biyya alaatti galuufeenis buufata Jibuutii gahuun isaanii himameera. Haaluma kanaan dooniin Mojoroo Omorii fi Mojoroo jedhamtu xaa'oo yuuriyaa meetirik toonii 51 fi 420 buufata doonii Ijiiptii irraa fe'uun Jibuutii gahuunshee ibsameera. Xaa'oo Jibuutii keessi gara biyyaatti fe'uudhaa fi hojiin eegalamuun simameera. Bara oomishaa 2016-17 fi xaa'oo kumtaala miiliyoona 23 dhiyeessuudhaaf karoorfamu odeeffannoon dhaabbata tajaajila geejjiba galaanaa fi loojistiks irraa argame ni mul'isa. Gamaggamni raawwii hojii kurmaana 1ffaa mootummaa naannoo Oromiyaa cimina akkuma qabaatu dhimmoonni fooyya'uu qaban hedduun akka jirus himamee jira. Hoogganaan damee siyaasaa paartii badhaadhinaa Dr. Biqilaa Hurrisaa ibsaa miidiyaaf kennaniin naannichatti akka hoogganisaatti hojiiwwan fooyya'aa hojjetamus hanqinoota mul'atan furuudhaa fi xiyyeeffannoon hojjetamuu qaba jedhanii jiru. Hoggansi tokkummaan ilaalchaa fi gochaa qabaachuun cimina akka naannichaatti mul'atan keessaa isaa olaanaa ta'uu himaniiru. Karoora xiqqii kana raawwachuu keessatti kurmaana 1ffaa keessatti hojiiwwan qabaman jiru. Hojii karoora kurmaana 1ffaa galmaan gahuudhaaf hojiiwwan qabamanii waltajjii Adaamaa guyyoottan 3 darbanii ka'ame irratti gamaggamamaniiru. Hojiiwwan kun maal milkeessine, maal immoo milkeessine, eessatti mucucaanne, maal sirreessuu qabna kan ija jedhuun madaalamanii jiru jechaadha. Gamaggama baay'ee siiriyas ta'e ture, baay'ee cimaa ture. Kana keessatti dhimmoota akka ciminaatti ka'an akkasumas immoo dhimmoota akka hanqinaatti ka'an adda bahanii kallattiin irratti kaahamee jira. Mariinis irratti gaggeeffamee jira jechuudha. Akka ciminaatti dhimmi ka'ee fi dhimmi gamaggamame tokko hoggansi sadarkaan jiru, hoggansi naannoorra, godinarra, magaalarra, aanarra jiru tokkummaa ilaalchaa fi gochaa fi durratti jijjiiramni jiru jajjabeessaadha kan jiru kan ilaalame. Hoggansi keenya akka kanaan durarraa fooyyee adda addaa agarsiisaa jira. Ilaalchaan gara tokkootti dhufu, gochaan gara tokkootti dhufu, wal dhaggeeffachuu, wal hubachuu fi tokkoomee hojii misoomaa, hojii nageenyaa hojjechuu irratti ilaalchaaf gochaan gara tokkootti dhufuun jira kan jedhu ilaalamee jira. Kun fooyyeedha jechuudha. Kan biraa isa qofa sun ta'in immoo hojii qindeessanii, hojii nageenyaa, hojii misoomaa, hojii tajaajilaa qindeessanii hojjechuu irrattis jijjiiramni jiru baay'ee jajjabeessaadha, baay'ee fooyyee qaba kan jedhamu. Hojiiwwan murteessoodha jedhaman karoora kurmaana 1ffaa kanaaf qabamanii turan irrattis fooyyeen jira jechuudha. Jijjiiramni gaariidha jedhamu mul'achuu jalqabeera jechuudha. Keessattuu hojii qonnaa keessatti inishiyeetivii qonnaa, inishiyeetivii qamadii, inishiyeetivii ruuzii fi hojii misoomaati jennee qabanne keessatti jijjiiramni dhufaa jiru fooyyee qaba, jajjabeessaadha kan jedhu gamaggamameera jechuudha. Hanqinoota mul'atan keessaa xiqqiin hojjechuu dadhabuu, dhimmoota xixiqqaa irratti xiyyeeffachuu fi hanne fooyya'uu dhabuun dhimmoota isaan gurguddoodha jedhaniiru. Hanqinni 1ffaan sadarkaa barbaadamuun ammas hoggansis ta'e qaamni caasaan keenya amma gajjallaa jiru kutannoodhaan, ejjennoodhaan sa'aatii 24 hojii hojjetee karoora xiqqii jedhame sana raawwii xiqqiitiin dabaaluu irratti hanqinni guddaan jira jechaadha.
kanafu karorat iki kabna rawit iki retang kini adada numuda tejerai cara kanaf ubacun bekun bayi murte sara kanjer ilalum ilalungari kamera hoji hunda bifa gurumain bifa ijaramain hoja cufi rawat curates hang kini mula teraja cara hoji hamma godat nanorat godinarat magalarat gandarat akasumas ganda gadi hawasa berat mati berat bifa ijaramain bifa gurumain hal kanif guya hoja curates hang kini adada muda teh jiraja cura kan rakan kae hoggan sikenya fi casanga jallajur hoji titik arat yero sahum nasafit udan hoji bu abu surat yero fi hum nasafu curatis hankini adda muda teh jiraja cha kan rakan kae kuni akankinati kani ilalame kanaf kani akka hankina cimat kan lalame toko karora tiki da jira mesan rawi tikitin hoje churat amas wantinu hafu bayeda bifa kana yodemne karora barakuma la maf kudaja haf qabame akata qabame bayina qabame qulqulina qabame yero qabame keset tumururati hanqinu mudachu danda kana dafne tabanne sirrisne rawidan agarsisu qabna kanjeru addaba hejira ichada kana qofason ta inmo baka addadat rakonna musas kani mullatu jira ichada hannan asan kenya baka addadatimo malamaltu marra bilisata udabudan hoji namusan hojechu udabudan akasmas hoji ratti tiyefachu di sedi motati tiqorratti di motadu mfaratti tiyefachu dan yero humna fi bekum sakabu hoji ummatatif ummata iyumma ke sagadado ke sabasu ratti tiyefachu udaburratti rakkon namusa sadarka addadat mullatu baka addadat mullatu jiraychun kanaf inkun dafeyo foya imale karoratiqi barakuma lamaf kudaja haf qabanne sana akata qabameen rawachurratti rakkonu mudata kanjeru gamagama mejira gamagama kanarachi yerochanu toji wantiye fannon hojjetamu qabanna addaba hus doktor biqilan himanejiru gamratin werra lafa magala fi badiyarat rawatama jiru to achu dafi sitiye fannodan kan hojjetamu taus ifsa kanan himaniru جوتان سادين دربان كيساتي ياليوان هاليلا سايبري كمالا مافيل بشانيفي شانتامي جا فشالي سوبو تينسينا جنيا ودفنو بيكسي سيجرا كونيسي راوين سا ابن تاسا غلطامي تصوربة او داركتاري اولانان بولتينسا نجنيا ودفنو سالمون سوكا افسانيجرو باتي نجنيا سايبري عرففا دان ديتي سايبري راكودن دمتو برمدو ما بياف مدرجرون ساقنطاوان غراغراتي نرغا ايغالامي غيونو كودا ساقل لكا امانيجرو بوا قرانو ده مكينا سامونا كينيا سايبري بيالي سايرو جال قباتي في سيرا وطم إفو ميجرا داركتاري أولانان بلچين سانا كينيا سايبري بيالي سالامون سوكا يرو أما كانتي تفايدة ما تكنولوجي والقباتي هالي لاي سايبري دبلاد فوهي منيرو برا دنگا داس يالين هالي لاي سايبري دي بيتو كوف سدو ميسا دي را وطمو كانيران داركتاري چي برنا مون كرا بجا في سغل تامي سغل تول قدد چو هما نجرو الدنيا راتي سي هالي لاي سايبري دي بنتا سغل تام ني را كوفا يدم تو تاوال قواتي اكام مودة تو كاني من وبو سلمون كانافو دابلي ميديا دي ميشارة چو جيو بانو لاميليج امسوغ اكا قواني سي هوبا چي ساني جرو منسر تاجل كومنيكيشني موتوما دكتور لغسه تولو غمسانين مولتا ديجيتال ايتيوبيا ديغدم ديغدم شاني دوغوم سرافي هوجي سرن ديجيتالا سي اسون هوجيتا ماجرا جدن روبوتشينس نغيني سايبري درغغو تاجيلا تكنولوجي ديغراميكن داندان هورچو دافي تتافي تاسيسو كنم ججابيس توسي دكتور لغسه نيفسني جرو نانون أروميا هوجي هيدا هاروم صافي براكم لما فرجات بري بيلون توكو توك على ما أول والتيك أبو الأفكار ورفتي هوجي تاجرات شونسا هما ميجرا قالين كوني سوشي بتابون دي أرجو ما انكلو لسا هنگا سادا سدو ما تاسفامون كا والتيك أبا متواني بساميرا كارو رافي هوجي سوشي ومتا سرركان نانون أروميا توجي تماجر رتسي مغالا عدامات مريا تاميرا داركتر لانتون واجرا بروجكتي كندي سائر مانا امتا هيدا هارومسا قدوشا نانو اوروميا قونجيت بكالة جارسي هيدا هارومسا تمسا امتا سرر كابوك اونات امرار را غهو دبتانيرو كيساتو امني اورومو اوروميا ملكاينا هيدا شافي غماشا اولانا غماشي راس جنان اجرو امس امني هرمانا اتي ففون هنگات امراتي غيسا اكباها چوس وامي چلسانيرو
Gidugalli aadaa Oromoo hojiiwwan hambaa seenaa fi eenyummaa uummata Oromoo qindeessuun cinaatti odeeffannoowwan sassaabaman kana diijitaalessuudhaa fi hojjetaa jiraachuu beeksise. Hojiiwwan sassaabbii lagaalee irratti hojjetamaa jiru kana caarmaatti fiidhaan baasuudhaaf garuu deeggarsi hawaasaa fi dhaabbilee miidiyaa murteessaa ta'uu daayirektarri olaantuun Giddugala Aadaa Oromoo Aadde Makkiyaa Jamaal himanii jiru. Dabalata qabna. Hojiilee ijoodhaan Giddugalli Aadaa Oromoo hojjetu keessaa hojiin tajaajila mana kitaabaa fi hadarsa uummatichaa sassaabuun qindeessu isa tokkodha. Giddugalichi gama kanaan hambaawwanii fi barreeffamoota seenaa uummatichaa kuusuun qorattootaaf banaa taasiseera. Hadarsii fi kitaabilee seenaa kunis qorannoowwan hedduu si'aana hojjetamaniif ka'umsa ta'u daayirektarri olaantuun Giddugala Aadaa Oromoo Aadde Makkiyaa Jamaal himaniiru. Ragaaleen qabatamaan eenyummaa uummatichaa ibsanis hadarsa sassaabamu kana keessatti argamus jedhan Aadde Makkiyaan. Qabatee yookaan afaan warra faranjiitiin arkaayivii dhimmi jedhamu sun dhimma istiil ammallee xiyyeeffannaa guddaa barbaadudha. Baay'ee hojiin kun reef jalqabame reef xiyyeeffannaa argate garuu mootiyyuu hojiin hojjetamaa jiru kun hammam bu'aa akka inni qabu miti qaama biraatiif nuun hojii hojjennu keessatti ragaawwan gurguddaa iddoo biraatitti argamuu hin dandeenyetu asitti argama. Qo'annaa fi qorannaa reef jennu san qorachuudhaaf ragaa yoo hin qabaanne akkasuma lafaa kaatee waa qorachuu hin dandeettu. Ragaan taanjabil isa sirrii isa dhugaa ta'e santuyyuu arkaayivii Oromoo keessa jira waan ta'eef kana karaa saniin hojjetaa jirraa jechuudha. Hojiin kitaabilee fi hadarsoota seenaa sassaabamanii qindaa'an kanneen garaa onlaayiniitti yookaanis ammoo salphaatti namuu akka argatu gochuudhaas hojjetamaa jiraachuu Aadde Makkiyaan himaniiru. Isarratti yoo dura ragama qofa sassaabaa turree jechuudha. Ragaa qabatamaan tiipikaal ta'e achuma hawaasa biraa hin sassaabna. Erga sassaabnee booda mootuyyuu haard kooppii irraa gara sooft kooppiitti jijjiirtaa jechuudha. Ammatti seeppiin irra jirru hawaasa irraa ragaa san sassaabnee jirra gara kompiitaraatitti galchuu jalqabnee jirra jechuudha. Olmoosti gara kompiitaraatitti irra jireessa isaa galchinee jirra jala jalaa sassaabnaa ka jala jalaa sassaabnu san kompiitaratti galchaa sana booda mootiyyuu sooftiweeritti fayyadamuudhaan dijitaalessitee hawaasa bal'aa bira akka inni gahuu danda'u taasiftaa jechuudha. Kanaaf isteeppiin amma irra jirru gara sooft kooppiitti galchuu irra jirra jechuudha. Akkuma kana arkaayivii kana kan godaan baallee kallattiin lameenuu walma bira kallattiin kaa'ameef waan ta'eef isa qabatamaan lafa jiru san gara sooft kooppiitti jijjiiruudhaan sana booda mootiyyuu sooftiweeridhaan akka hawaasa bal'aa bira gahuu danda'u godaan barratti illee hojjetamaa jira jechuudha. Hojii giddugalichi gama kanaan hojjetaa jiru kun bu'aa akka argamsiisuu fi hojii sassaabbii hadarsaa fi ragaalee akkasumas hambaalee irratti hubannoo gama hawaasaan jiru cimsuu keessatti gaheen dhaabbilee miidiyaa fi kanneen biroos murteessaa ta'uudha nu cinaa dhaabbachuu qabdus jedhanii jiru. Kavareejii miidiyaa argachuu qaba baay'ee hojii hojjetamu kana jechuudha. Hawaasni kaleessa maal hojjadhee waan jedhu san gaafa miidiyaanan argu bakka jiru san baruudhaaf kallattii itti argisiisa. Tokkoffaa chaaleenjii reefu jenne san of biratti ilaalee ida'anatu rakkoo qaba waan jedhu san baasee of keessa ilaalcha san of keessaa baasee deeggarsa nu taasisuu danda'a. Lammata mootiyyuu seenaa isaa kaleessaa san waan hojjetaa ture san baasee argisiisuudhaaf itti gammada. Itti gammaduu qofa osoo hin taane mootiyyuu waan gama kanaan argachuu qabu san karaa guutuu ta'een akka inni argachuu danda'u isa deeggaraa jechuudha. Kanaaf arkaayiviin yookaan immoo hadarsi uummanni Oromoo kun qabu bal'inaan irratti hojjetamaa jira. Irratti hojjechuu qofa osoo hin taane bartee keessaa baanee dijitaalessuudhaan hojii guddaa hojjetaa jirra baay'ee. Qorattoonnis ragaalee giddugalicha jiranii fi onlaayiniitti dabarfamaa jiran fayyadamuun qorannoo isa sirrii dhugaa uummatichaa ibsan irratti hojjechuu akka qabanis Aadde Makkiyaan dhaamanii jiru. Galiin gurgurtaa aannanii irraa argamuu fi gatiin bittaa nyaata beeyladootaa wal simuu dhabuun oomishtummaa isaan irratti dhiibbaa uumaa jiraachuu qonnaan bultoonni godina Shawaa Kaabaa ETV'tti himanii jiru. Warshaan aannanii dhiyeenya isaaniitti argamuu dhabuun ammoo rakkoo dabalataa akka ta'e qonnaan bultoonni kun kan ibsan. Bulchiinsi godina Shawaa Kaabaa rakkoon kun daldaltoota seeraan alaatiin wal qabatee akka mudatuu fi kana to'achuudhaafis hojjetamaa jiraachuu beeksisee jira. Taammanaa Girmaa. Godinni Shawaa Kaabaa godinaalee oomisha aannaniitiin beekaman keessaa isa tokkodha. Ta'us garuu galiin gurgurtaa oomisha aannanii irraa argatanii fi baasiin nyaata beeyladootaa wal madaaluu dhabuu irraa kan ka'een gatii dadhabbii isaanii argachaa akka hin jirre qonnaan bultoonni godinichaa ETV'tti himaniiru. 45-46 jechuun du'aadha. Nyaanni isaanii immoo baay'ee ol ka'aadha. Kanaafuu wal hin bitu. Baay'ee kisaara keessa jira gabaree. Mandhu akka malee ta'eera.
mana nyata orang cerah. Kanaf fundurat timna oh argan ni ni timale, ama bayi fayer menanjur. Warshana nankindesu enya tergamud abun rakoda balatata un omishtumana niratti dibage sisakan jiru taus konna bultonni fi waldale no mishana ni godinicha dubbataniru karamotummatis yefatame kara waldatinis kara abba qabenyatinis rakko kan ubatani tiyefatani nanno magala kanaratti warshan anani tokko tursiftun tokko warshan anani tokko so kan abbatu te tokko abba warsha kanatille warshan kunille fayedamata awasi nanno hijirtulle baye fayedamata sinsonni maljedu nyanni fi gatin annan kana walisimne yedani yo yadadda nu gafatu gafi kunimmo qalainsi jirenya amumada baladeemu nyanni beledalle kasmotti debalada balafana wanno fef walsimu wan dadabef amalle gafi sunin nabanne yechu hatau male kunimmo kanu fef rakowan oso washan tokko iddo deenya kana tijirate salpatti annasuni asitti fakti tae gara isto tokin warra fayedamto ta bira gaudan dae gati annani tille agasuma olbawu fidan da ture antef transportationin basin addadda asi annan edini feamusuni wan jala gadi busu dandauf amalle gati annani ammas bakka onambulan barbaru sangati hinjiru jeccu bulchinse gurini chaga me satin rakono mishafi o mishtuma annani tin walqabate mulla chajiru shira daldaltata tin taw beksisera warra o mishitu murteso duntani kan gaba annani wara daldalo tumurtesa finfinnetta na letri to komi akate undum beina asitti khunoch kuda torbarra kafne amati bakana gabansa foye jirechun indanda kanaf gabana annan barbadi annan gaba barbada wal argun dande rakko kulkulina lenqaba kulkulina kana chego ne jirrenu harki sagaltami sadde sagaltami torba qonnambulana annan kulkullu gabatti diessa erga isarra bitame bishanitti namma sanundorratti wano jechu dandeenyu hojjenne jirra labsin motumanna no oromia asirratti base godina kanatti lubbu hore jirra jechu nindandaama isa fayyadamne tarkaafi wosseera fudanne jirra daldala wosseeran ala kana seeratti deebisuudhaaf marisi suudan sirreefama tarkaafi seera fudachuudhan karaatti deebibneerra godini chatti rakkon esi marga kaninjira katefi nyata beladuta industry wani gati madalawadan qonna multotab esuf hojjetama kanjiru taun himamira warsha omsha anani hunde sufis sochine galamu kandubatan bulchan godina shawakaba kfalwadare tarkanfin ulantuma sira kabachisu qamule siran ala irratti galame ittifofinsan kanfudatamu taajidan qulqullin irratti hoji araraman qamne hojjenna qonna bula sa ta udaldalan annan gabad esu qulqullin qabachu danda utrajirata kallama famo gati isaf mal wargachu danda utrajirata qonnam bula amale tirra annan le tirra to kubri dibba hagalu jede ugawwe akkamotumatitti warra annan barbaadu fisgaba tasgaba barbaadanu hundawlimmo akkadaldalan irratti murte sine barbaade barbaadne yoneen qonnam bula kun warsha annani yenya kanatti daabuda famma sagante se hujjacha jira gafa sangabani annani gabaadan murtaa udandaa ichaada gabaadan murtoomnan haqa qabeessa taa ichaada kanaaf karaa san irratti sojjetamaa jira mani marinaano sidama kantibaa duraanii magaala hawaasaa tsaggaa'ee tuukee dabalatee miseensota mana marichaa sadiirraa mirga himatamuu dhaabu kaaseera murtoon kun kan darbe siyaayi ariifachiisaa tokkoffaa magaala hawaasaatti ta'ame irratti hogganaan biroo haqaa naannoo sidaamaa obbo Matoo Maaruu yakka amalammaltummaan kan shakkaman kantiibaa duraanii magaalaa hawaasaa obbo Tsaggaa'ee Tuukee dabalatee obbo Abarraa Areeraa fi obbo Tasammaa Daangusheerraa mirga himatamuu dhiisuu isaanii akka ka'u mana marichaaf gaaffii dhiyeessanii manni marichaas dhimmicha irratti erga mari'atee booda sagalee guutuun raggaasifameera. Namoonni mirgi himatamuu dhabuu irraa mulqame kunneenis seeraan akka gaafatamaniif manni marichaa murtoo dabarseera. Gaamiraatiin manni marichaa yaa'ii ariifachiisaa kanaan muddamaa qaamolee hoggansa garaagaraa irratti mari'achuun sagalee guutuun raggaasiseera. Ayyaanni Irreechaa aasxaa uummata Oromoo fi tokkummaa Oromoo kan cimsu ta'uun himamee jira. Ayyaanni Irreechaa malkaa sirxii godina Shawaa Kaabaa aanaa Jiddaatti haala duudhaa isaa eeggateen kabajamee jira. Tafarii Gammee.
Ayani Recha Kutale Romia Garagarati Kabajama Ture Amas Kabajamajira Alumakanan Godina Shawa Kaba Ana Jidati Rechi Malkasirti Halaho Ate in Kabajamejira Kabaini Recha Malkasirti Sirnota Garagarati in Kandaba Lameyoto Rechi Malkakana Wagad Eradura Sirnagita Bitota Tina Danchitu Mangudonin Himu Urumun Asirat فانا شانن جدّا مالكا فانا شانن جدّا مالكا فانا شانن جدّا ترتي ولغا ارتي ماريكا جيس مالكا تو كاجي دوراني نافتي تشيتات غزي من اللي كي جمرتي ايلي سلا سن جمرتي غزي ريو يا كيس مالكا تو نوكات ايرغنا انيسيتات انيتيت برين غدات في برانا اتفافات تو تي بيومات اللي بكوندا دفاني بكن من دفاني مالكا تنو ريفتن مالكان فاناني شرن جدا كوني امامتي تورات وممان ياتي نمنك النمتي اموتو مانك النمتي وين لفت امتي تنكن بريتي يقول هايوس كني انغفاس كني انغوريف اجي شي بدي غوري سي بدي لم جديت ديرو من لك بن غزي سيرا من لك ادانچيتي على سلاس انس نوتس غزي اكا جوليتا انتو هنجرو توري garu asit wari nana kana wari ganda kana qofni asit in refatani itti kalani garu akajidda itti akamma kabajamati in kabajamutu sabichi se nyuma sa cimse qabachu fi dalo tabarsi su qabaje duman guddonni ummani sa akka bakka ada sa akka beku malkaratti tullu ratti biya kadate jiddemo angafa bi hangafa kana banillalle neti kaka umsakane dumne barana baradu fusachi nuagawu hindumna irreche esu mayu havne mbegnuani gize dargitille do kaneddem irresi kun irre kenya humna kenya waqayyo mo kan kanan udebise gamachu kan arganne agnellalle irre fanne yeneti siba jidda angafa bi angafa dagne malka malin seitar yalin seitar mbeen malka taaray mulla chisa mujeqa ila walkasam wani seitana ka atubu anije nu malka umma waqayoti ka abu ne male seitana si agarri si dagne dargagoni recha malka sirti ratir matanis duda bota galman kangahana kate himani jiru nuti dargagoni halam majru kanani ada kenya abotin kenya sirna darbe nurati gatani wande mane isan so tan dullo man ta enutimo duba kane amma duma ti cimsine to dalga go kenya ditika kenya le duba jarele guddifanne ada kenya kana amma duma ti cibut gone qabanne to cimsu qabna njara ummata urumo kenyo jinge manne asirati tabanne hudan kenya kan ganama kanu yela dukatta besuni harra bilisanu ta ifa baridan gamachu kan andabarsu kenya baayen ti gamada baayen ti badara chuda rech malka sirti guddate be kamti biyale sa kar gatuf niojje tamas jedame jira odun dawa chaajir tani tv afan oromo rasim braga haajira dawa to takenya kana tan suno modi fano biya lati kan sim brange nyu o gaali bafa go tan iban darban turkiye gara boqona gudina fi mi som harat e sufi kutanno olana dan kanu jitama chore taw presidentin biyati rasib tayib erdogan himani jiro o gaali bafa hunde fama republika turkiye sirno ta daddatin ka bajame jira awedo sen gawasa madina daddar argate katam tikinde sira Empire Jaban Ottoman Turki Asia lita hanga kibaba Europa tediriler ga kufe boda biyon gamtan worana dunya to kofa injifatan fula sani gara Turki nan nefatan akale kufs Europa barakuda sagal kuda sadetiti humnonni Britania France Italy fi Greek olintown magalamume Empire Ottoman Turki kan turte Constantinople rosana Istanbul yarato atan yero kanatte sochin sabonuma Turki dalate worraks sabonuma kunis hogansa Mustafa Kemal Pasha ndurfamun humnot ala qolachu dende humnotin ala kola tamambodas Mustafa Kemal Pasha Turkiya ka Republic Haratundesan kananis maqasani Mustafa Kemal jedurati abba Turki Ataturk kanjiru dabalamef wogad ibanarra Mustafa Kemal Ataturk Republic Turkiya undesan amantafi motumma gargara foun bulchin sammeya dirsun mirgadu bartota labsun ijarsa Turkiya raf buraka kaani mama amma wogota diban Republic Turkiya kesa Recep Tayyip Erdogan wogota digdama hogananiru maqa Turki jedus gara Turkiya tijijiraniru presidentichi kabajo wogad ibaffaf masarasani Ankara targamuyo bahan jalqaba kanqajelan garagal mayadannu hundesa Republicicha Mustafa Kemal Ataturk ture
achitti sagantaan yaadannoo ulfina isaaniif malu gaggeeffameera. Aziz Atatürk, milletçe... Kabajamo Atatürk, akka ummataatti waggaa dhibbaffaa Rippaabilika Turkiyeeyoo kabajinu, siis kabajuuni. Kun siifis milkaa'ina guddaadha. Biyyi keenya kan yeroo kamiyyuu caalaa haala gaarii irra jirti. Turkiyeen amma adeemsa jaarraa tokkoon roga hundaanuu jijjirama guddaa akka galmeessifte himama. Barnoota, fayyaa, misooma bu'uuraa, saayinsii, indaastirii fi dameetti isaarratti guddinni galmeessifte kan leellifamudha. Biyyoota addunyaarratti barnootaaf bajeta olaanaa ramadan keessaas Turkiyeen ishee tokko yommuu taatu waggaa waggaan doolaara biiliyoona 15 akka ramadu ragaaliin ni mul'isu. Yuunivarsiitiiwwan biyyattii 280 humna nama baratee biyyattiif gumaachuun guddina biyyattii kan tumsanidha. Drooniiwwan waraanaa dabalatee meeshaaleen waraanaa akkasumas konkolaattonni elektirikii kan socho'aniif biyyattiin oomishaman dinagdee biyyattii utubaa jiraachuutu himama. Geliin Turkiyee yuuzilini. Jaarraa kana jaarraa Turkiyaa taasifnu abdii mul'ataa fi ofitti amanamummaan fuulduratti haa tarkaanfannu. Kanaafis karoora waggaa dhibbaa Turkiyee guutumaan guututti boqannaa haaraatti ceesisu qopheessinee jirra. Kabaja waggaa 100ffaa Rippaabilika Turkiyeen walqabatee magaalota gurguddoo biyyattii kanneen akka Izmir, Ankaraa fi Istaanbulitti agarsiisonni garaagaraa dhiyaataniiru. Humni galaanarraas agarsiisota dhiyeesseera. Humni qilleensaas samii magaalaa Istaanbul irratti agarsiisota kabaja waggaa 100ffaa dhiyeesseera. İşte karşınızda Türk bayrağının hilali. Gareewwan shubbisaas shubbisoota aadaa Turkiyee dhiyeessuun sirnicha faayessaniiru. Yeroo ammaa uummata miiliyoona 15 ol kan qabduu fi baay'ina jiraattotaan magaalota Awurooppaa kamiyyuu kan dursitu Istaanbulis kabaja ayyaanichaan ifaawwan xombora aartiin guutamaniin faayamte. Ifaawwan xombora aartii kana kan qabsiisan pirezidantii biyyattii Recep Tayyip Erdoğanii fi haadha warraa isaaniiti. Bismillah. Daawwattoota kanatti aansuun ammoo odeeffannoo biizinasii fi ispoortii guyyaa har'aatti duraa duubaan isin bira gahaa. Anaanuu ijoodha walitti deemna. Turte gaarii. Bilchinaa fi hubannoo beekumsaa waliin gonfatanii dhugaa fi haqa baraatiin fayyaalumaa waliin fakkeenya ta'uun dhalootaaf kan dabarsan. Akkuma bu'uurawwan hundee keenyaa amaanaa isaaniitiin gaarummaa fi amanamummaadhaan godoo isaanii gadi dhaabbatanii biyyas nu dhaalchisan sana. Nutis haqa kana qajeelfama keenya taasifannee tajaajila fedhuun nu filatanii gara keenya hoo dhufan madaala yerootiin kan madaalamuu fi walirraa fuudhinsa dhalootaatiin kan ijaarra.